Buqqaatota Itiyoo Soomaalee irraa buqqa'anii magaalaa Sabbataa qubsiifamanii jiraniif buufata fayyaa buqqaatotaatti argamuudhaan tajaajila fayyaa si'ataa kennaa jiru. Fayyadamtoonni tajaajila yaalaa argatan deeggarsii fi yaaliin nuuf daa'imman keenyaaf taasifamaa jiru rakkoo fayyaa waan furaa jiruuf baay'ee itti gammadaniirra jedhan. Dewaan naa kanname. Kaniin naa kanname. Taanis siif jijjiirayyan dewaa. Akka gaarii nama gammachiisa haalaan. Haalaan nama gammachiisa jechuudha. Barreessaa waldichaa Dr. Mi'eessuu Baayyuu tajaajilli kennamaa jiru daa'imman waggaa shanii gadii irratti caalaatti kan xiyyeeffatee fi ogeeyyii fayyaa buufatichaa jiraniif hojii hubannoo uumu akka ta'e ibsaniiru. Kaayyoon keenya amma bakka na dhufneef waan lamaaf tokkoffaa ogeessota jiraniif maallii tureeshinii irratti hubannoo hanga tokko leenjii kennuudha. Leenjii guyyaa tokko kennuudha. Kan biraan immoo dhukkuboota as jiran iskiriin goonee ogeessa akkamiitti as barbaachisa dhukkuba akkamiitti as jira kan jedhamu biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa wajjinis taanee gama fuulduraatti akkamiitti akka hojjechuu dandeenyu kan qorannaa gabaabaa tokko iskiriin tokko gochuu dhufne. Kan biraan immoo leenjii amma mana ittaanu kanatti leenjii hubannoo kennu keessumattu daa'imman hanqina nyaataa qaban akkamiitti akka hanqina nyaataa qaban beekuu danda'an. Akkamitti warra hanqina nyaataa qaban immoo manattis yookiin ciibsanii yaaluun akkamii qorannoo akkamii akka barbaadu ogeessota jiran leenjii kennuufidhaafi. Ogeeyyiin tajaajila fayyaa kennaa jiran hojii hojjetaa jiranitti kan baay'ee gammadan ta'u himu. Tajaajilli amma kennamaa jiru baay'ee kan nama gammachiisudha. Keessumattiyyuu ogeessi yookaan immoo hojjetoonni iddoo kanatti ramadamanii dhimma warra qubatan kanaa fi hojii hojjetaa jiranii aarsaa kan isaan gochaa jiran hedduu kan nama gammachiisudha. Kanaaf itti dabalasi gama keenyaan nuti loodii hojii iddoo kana yookaan immoo ulfaatina hojii iddoo kana jiru ilaaluudhaan akka waldaa ogeeyyii fayyaa Oromiyaatti guyyaa har'aa kana ogeessota doktoroota aniirsota qabanii dhumnee ilaalaa jirra. Kanaaf hojiin jiru baay'ee nama gammachiisa. Itti aanatti gaafatamaa waajjira fayyaa magaalaa Sabbataa obbo Gaaddisaa Leenjisaa yaada kennaniin wal'aansa dhibee humna ogeessotaatti ol ta'e dabalatee hanqinaalee tajaajila kennuu irratti mudataa turan furuuf hojiin hojjetamaa jiru daran gammachiisaadha. Deeggarsi akkasii itti fufuu qabas jechuun amaniiru. Akka magaalaa keenya lammiilee taa'uudhaaf keessa jirtu tokkoffaa hubannoo ogeessuma keenyaaf illee hubannoo kennuudhaaf kan jechaa jiranii kan biraan immoo namoota dhibeewwan qancaroo ta'an kiroonik diizii jennu sana qaban akka sakatta'anii qaama dhimma wajjin waliin ta'anii akka isaan riifrii ta'ullee kan gochaa jiru waan ta'eef.